Nagaa gizee nagaa qabdu. Gizee maa kiyya siin jaan hii jetta kaa. Hayyee naan jeeme. Ammaa miti kaa. Amma dura dursa maa kiyya jalqaba irratti siin kabaja. Taakka jeegaa. Taakka. Ammaa siin fedhaa. Akka Oromootti Lama. Sadaffaa irratti Oromoon ajaa jirtu hundinuu ammaas akkas beektu rajaan baaf akka nama tokkotti. Sadii. Maal kiyya? Hii. Annaa hiijee hin jenne ambara jechuun ambara hordoftoonni kiyya zanaa jechuu qabdani bar hiijee bar annaa. Si jamar nuti jee hogguu kuma rahaa goone jirra maaliif yoo jette egaa yaa asitti ol nu baastee yoo rahaa nu gootes nutis rahaa goone bara akkasuma. Yaa hiijee bar amma. Haalumaan nu dhifna namni dawwalu sun nuti maagii ilaaluuf ol baane. Dhiifama silkii na bilbilame innaa maal jettee akka biraan nagayami? Alhamdulillah rabbil alamin. Ayyee galatoomii nama biraan galchaashi. Bakka nagee Jechuun carraa nama biraatiif kan gisee biraa si galcha. Gisee ol na baaste filannaadhaan ol na baaste gisee ganna buustes filannaa ganna buusta. Singoo ilaan jeen gaafa dhoka anis bari nama takka. Okay. Maal si gaafadhaa? No si gahee jira anis amma anis si yaadeetin dhufee miti. Nyaata nyaatu jirta moo? Oo nyaata malee gisee qofan goonni firaa dhaaban hin jirtu. Inni qofaan firaa dhaaban hin jirtu jechuu feeti. Namni gasti ol bee si gaheen jaamure. Ni jaama maaliif hin jaamne? Hai nama ol bee tokko respect gootee eegaa anu kabaja keetii kan as jala taa'ee dhufee miti. Respect. Baay'izawwee hedduu respect isin godhaan waan respect Niin respect beeka. double respect isin godhuuf bar isin galchee isin waliin fataa ija malee geemii taphachuun hin danda'a bar deemee. Akkam akkana jetta boo. Geemni kan maa kiyya geemni kanaa achi eessa jira? Jechuun gaa respect hin jeen re'an hedduun isin kabaja bar. Ingiliziin kan wajjin hin beekaman inshaallah. Mataa harka raabuu sifa. Hayi maali hoo obboleessa kiyya poolisii natti taatee bar. Giiste ka Jaalala gaa kabajaadha. Eegaa maali hay an maa kiyya siin fedha kan isin joo fuula guurtaati. Yaa rabbii kiyya. Ani ama ani I don't know ani akkanuma baraan akkanuma amala kiyya hin beektu moo? Maal harma intala naa garte silkii harka qabattee harma na dhuftee dhima kanaan jette naan jette. Durirraan si irra deema jira maa siin fedha ammallee. Okkoo bakka guyyaa biraan si galcha ishii thank you so much nama biraan galcha. Ammaaf nagee Eh wallaahi. Wallaahi al'aazim warabbal kaabaa si ga'e. Baay'ee bakka inni deemaati. Nagaan naa jiraadhu. Ayi nageetti. Chaa. Siifi warra qe'eetiitis hundan hin fedha. Dura garuu siin fedha. Nutilleen si beenu. Itti naa hime. Mucaan tokko siin fedhaa jiin. By the way maqaa keessatti hin himne. Ayyee. Oromoo nu dhiisa haa xiqqisho laalaa. Hii? Xiqqisho laalaa nu dhiisaan keenya hangaan asirra jiru. Obboleessoo bakka nageetti haa guyyaa biraa wal agarra. Thank you. Osoon ifin himne moo Oromoo asirra jirtu kanatti ni hima. Koomantii jalatti fi obboleessa koo maqaa hin kee koomantii jalatti. Kan inni asirratti ol beefin hin jira kana taa'eef hima. Yaa Sayyidii Abiyyoo himadhu ayyee. Sayyidii Abiyyoon diriidha. Rabbi guddaa yaamannaa. Ayyee himadhu. Haa ati daawaa godhu dhufte moo? Ay, Maki, please, please. I don't know bargis takka takkas. Himadhu maqaa keetis maqaa haa keetis hunda takka nan bisiin himadhu si dhaggeeffannaa. Na gaafadhu haa dubaatti. Akkuma nama kaan gaafatee sana silaa taate dubbattu taane na dubbadhu na gaafadhu. Akkana shoorkaa nan dubbisin gaa. Yaa Rabbanaa. Haayee eenyu maqaan kee? Obboleessa kiyya eenyu maqaan kee namaan jaama. Okay obboleessi Egaa kee. anis obboleessa Miftaa ilmaan niyyaa yookaan Miftaa Aliyyii naan jaama. Miftaa Aliyyii eenyu? Miftaa Aliyyii Muhammad. Muhammad eenyu? Muhammad Ali. Ali eenyu? Ali Abdullah. Abdullaa eenyu? Abdullah Qilxuu. Qilxuu eenyu? Qilxuu Odaa. Odaa eenyu? Odaa Gobeellee. Yaa obboleessa koo si gaaba kan hundi Oromoo si baratee jira. Si barree si beene. Hundi si na si dhageenye. Ciao. Ciao maakiyya siin fedhaa ammas irra deebi'ee. Eshi thank you. Galatoom. Atoo. Siin fedhaanilleen. Ciao. Haadha nu qeebalta malee garuu namaa sitti heddummaate miti. Ee dhugaa namaa natti heddummaate malee baraan sila hunda keessanuu jechuu akka bika takkatti isin galchee akka malee hin gammadaa bara. Abshir abshir wallahi anilleen numaan hubadha. Mur sagantaa babbareedduu qabattee dhufta beetaati. Sagantaa guyyaa waa'ee aartiidhaa kaastu takka. As jala taa'ee barreessee barreessee bakka namni hedduu faawuliidha sagantaa akkasii ni fedha. Noor bakka ofirraa hin dhisee deeme boodarra. Okay, dandeettii qabda na fakkaata gizan akkas ilaalu. Oh, xiqqishoo ol hin baane malee sirba Artistiidha. dalagumatti hin jira. Artiistiidha. Yes. Amma lafaa ol ka'e egaa isinumaan nu jajjabeessame sagaleen teenya hin dhaga'amtu. Haayyaa artiistii keenya dhaloota qubee mee egaa mee nu wallisime. Sirba kamirraa? Kamirraa? Kanuma kiyya moo kaan ka artistoota biroo? Sirba keetiilee ni qabdaa? Ee nin qaba kilippillee hojjedheen ture bara. Viidiyoo yuutuuba kiyyarra waan hin kaadheef isin bira hin geenye tarii malee. Eshi keetuma nuu jeeti namni illee siif haa dhaggeeffatu. Yoo namni tokko tokko Abshir. ni jiraami artiistoonni tokko tokko ni jiran ijoolleen amma lafaa dhufte gizee wallee wallisanii walleen isaanii suni keenyu akka ta'e faa osoo hin beekin namni tiktookii kana irratti itti dalagaa. Walleen keenya wallee beekamtuu yoo ta'e namni abbaa nama hin beekne illee yoo ta'e guys. Okay, sirriidha. Sirba ni beekan baasawwee nama hedduutu irratti dalagee bara. Akkana jaa sirbi. Sirraa murachuu qoosuma beeytu maalina duuba wanni hasoytu harkadheen jiraatan sirra caaltu jaalala guutuu tanaaf qannitu. Way qashtii tana marartee gaafa san maaliif na boontee eenyumaa deebi'uu feetaa walleenuu gowwana seetaa. Isii kabajaa qabdu jaalalaa rabbiin badhaase alaafaa mala bareeda guutuu keessaa fi alaa akkam mi'ooyti shankora alaa. Akkas jaa sirbi ni beekanii moorni beekan jechuun yaada. Sagalee bareedaa qabdaa, sagalee bareedaa qabdaa, jabaadhuu itti fufi ወደፊት if dura sin jechuu barbaada. Okay, caalaa. Ammallee maakii ammallee hojii bareedaan eegalee itti jira. Kilippii 60% irraa eegalee xumuree inshallah waan bareedaan hin dhufa. Silaa Jabeessa uummata guys. biyya kanaa wajjin wal nu qunnamsiistee hedduu bareedaadha jechuuf hin jee mana kan kee yeroon dhufe moo hojiin gisee isin bira ga'u yoon isin beeksise Sirbii keetillee wal ni namni jajjabeessu taati jeetii. Sirba kan keetillee ni beeynaa sin jechaa jiranii. Jabaadhu if dura deemi. Okay. Nuti illee si jajjabeessina. Uummanni illee si jajjabeessa. Follow godhaanii guys. Ayyee hin badiin. Hedduu galatoomi wallaahi. Galatoomi ishii. Waan dubbattu. Abshir abshir wallaahi naaf jiraadha maaliif moor isinis waan guddaa isintu dalagu jira maaliif waan takka takka beektaa hedduu takka baga nu keessaan baga argamtanii waan jedhamu isiniin boonna ni beektaa wallaahi dhugaa dubbachuuf. Uummanni by the way ati akka Oromiyaa guututti namni akka ijatti si ilaala maakiyye si galee moor if duratti si ilaala waan ta'eef ati kana booda amma gorsalleen si barbaachisa. Inshaallah hanga hedduu takka TikTok illee irra naa hojjetanii wallaahi waan itti ibsu hin qabu gaa uummata kiyyaaf. Hojii kana caalu bareedaa fiduuttiin jira. Du'aayi naa godhaadha. Du'aayidhaan wal bira dhaabbattee Oromoon hojii eegaleetiin jira. Waan bareedaan hin dhufu jira yoo Rabbi jedhe inshallah. Dabilii waan ta'u international. Thank you. Abshir abshir maakiyye tureetiin jira galatoomii waan ol na baasteef nama birootiif carraa.